Dabareen kan oduu idileetii nagaa sin daganne kam jirtan alaa manaan sa'aa namaan maatii waatiin biyya biyyoon kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork oduu idilee sa'aatii kanaa qabannee dhiyaanne sinitti himna oduu wajjin ani Muhammad Fansaaleeti. Oduu keenya jalqabaatiin beellamni mana murtii waliigalaa federaalatiin galmee oliyyannoo obbo Jawaar Mohammad faarratti fudhatame ilaaluuf Ebla 23 bara 2021tti qabamee ture osoo hin geggeeffamin hafeera. Beellama guyyaa kaleessaa ture kanaan sababa abbaan seeraa tokko hin argamne jechuun yeroo birootti darbee akka jiru abukaatoon hidhamtoota Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himaniiru. Usmaan Baayyuu gabaasa dabalataa akka itti aanutti nutti hima. Beellamni mana murtii waliigala federaalaa galmee oliyyannoo obbo Jawaar Mohammad fa'aa irratti fudhatame ilaaluuf guyyaa kaleessatti qabamee ture osoo hin gaggeeffamin hafeetiin jira. Manni murtii waliigala federaalaa oliyyannoo abbaan alangaa galmee obbo Jawaar Mohammad fa'aa irratti fudhatee ilaaluuf beellama guyyaa kaleessaa Ebla 23 bara 2021tti qabatee ture osoo ilaaliin akka hafe abukaatoon hidhamtoota siyaasaa Oromoo obbo Tuulii Baay'isaa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himaniiru. Beellama yeroo darbeetiin ragaan golga duubatti dhiyaachuu fi dhiyaachuu dhabuu isaa ilaalchise oliyyannoo abbaan alangaa fudhateef manni murtii federaalaa Ebla 15 bara 2013 akka lakkoofsa Habashaatti beellama qabateetiin ture. Beellama guyyaa kaleessaa kanarrattis himatamtoonni pilaazmaadhaan dhimma isaanii akka hordofan manni murtii ajajee kan ture ta'us hidhamtoonni siyaasaa mana hidhaa Qaallittii jiran kan galmee obbo Jawaar Mohammad jala jiran qaamaan yoo hin dhiyaanne malee dhaddacha hin hordofnu jechuun isaanii ni yaadatama. Haa ta'u malee oolmaa guyyaa kaleessaatiin manni murtii waliigala federaalaa hojii dheengadda buleen qaba jechuun beellama kaleessaa ganama waaree booda sa'aatii 8 dabarsee ture. Waaree booda ammoo abbootii seeraa keessaa namni tokko rakkoo dhuunfatu isa mudate jechuun beellamni guyyaa kaleessaa akka adda citu taasifamuu isaa obbo Tuuliin himaniitiin jiru. Beellamni itti aanus Ebla 20 bara 2013 akka lakkoofsa Habashatti kan qabame yoo ta'u, hidhamtoonni siyaasaa Oromoo galmee obbo Jawaar Mohammad jala jiran pilaazmaadhaan ni dhiyaatuu fi hin dhiyaataniin isaanii wanti addaan ba'e akka hin jirres obbo Tuulii Baay'isaa OMN'tti himaniitiin jiru. Godina Qeellam Wallaggaa magaalaa Dambi Doolloo keessatti humnoonni tikaa mootummaa namoota nagayaa ukkaamsanii ajjeesaa jiraachuun gabaafamaa jira. Godinicha keessatti haalli nageenyaa duraan caalaa hammaachuun namoonni hidhaa jiran humnoota tikaatiin halkan dhoksaadhaan baafamuun ajjeefamaa jiran kan jedhu jiraatan magaalattii yaada isaa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif laate. Keessumattuu tibba kana dukkana dahoo godhachuudhaan namoota nagaa ajjeesanii gataa jiru jedha. Ajjeecha lixa Oromiyaatti raawwatamaa jiru akka barbaadamutti uwwisa miidiyaa hin arganne jechuun kan komatan jiraattonni magaalattii maqaa shanee deeggartan jedhuun dargaggoota dabalatee manguddoota nagayaa erga hidhanii booda dhoksaatti hidhaa baasanii ajjeesuun baratamaa dhufeera jedhu. Sababii kanaaf bobbaanee galuuf yaaddoo nageenyaa hamtuu keessa jirra jechuun dubbatu maddeen keenya Oromiyaa lixaa kanneen yaada isaanii OMN'f laatan. Godina Harargee Bahaa Aanaa Dirree Xayyaaraa Araddaa Hasan Gey irraa maqaa kaardii filannoo gubdan jedhu sababeeffachuun humnoonni tikaa mootummaa waraana wajjin ta'uun dargaggoota hedduu mana hidhaatti guuraa jiraachuu jiraattonni Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himan. Awwadaay dabalatee magaalota baha Oromiyaa hedduu keessatti hidhaan jabaatee itti fufuu maddeen gabaasaniiru. Oduun kun akka itti aanutti isiniif dhiyaata. Godina Harargee Bahaa Aanaa Dirree Xayyaaraa Araddaa Hasangee irraa maqaa kaardii filannoo gubdan jedhu sababeeffachuun humnoonni tikaa mootummaa waraana wajjin ta'uun dargaggoota hedduu mana hidhaatti guuraa jiraachuu jiraattonni Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himan. Jiraatan naannicha irraa dubbifne tokko akka nuuf ibsetti hidhaan jalqaba Araddaa Hasangee jedhamutti yoo jalqabu wayitii ammaa gara Araddaa Mi'aay fi Suqulitti babal'achaa jiraachuu dubbata. Araddaa Hasangee irraa dargaggoonni 9 yoo hidhaman Araddaa Mi'aay irraa namoonni 2 hidhamanii jiru. Dargaggoonni kunis wayitii ammaa kana mana hidhaa magaalaa Hararitti hidhamanii kan jiran ta'uu maddeen himanii jiru. Oduma walqabateen godina Harargee Bahaa magaalaa Awwadaayitti dargaggoota hedduu adamsanii hidhuun cimee itti fufeera. Torban kana keessa dargaggoota 5 badii tokko malee ukkaamsuun akka hidhan Oromiyaa Miidiyaa Neetwork odeeffateera. Hidhaa, reebichaa fi dararaa hawaasa irratti raawwatamaa jiru irratti kan bobba'an poolisoota idilee fi milishaa gandaa ta'uus maddeen ibsanii jiru. Gama biraatiin kaadiroonni mootummaa hawaasa humnaan kaardii filannoo fudhachiisu doorsisaa kan jiran yoo ta'u, uummanni ammoo kaardii filannoo fudhachuurraa of qusatee jiraachuu jiraatan magaalaa Awwadaay OMN'tti hime. Wayitii ammaa tiraafikoonni dirqamni itti kenname keellarratti konkolaachiftoota imalarra jiran akka kaardii filannoo fudhatan sakatta'uu, imaltoota adda addaa sakatta'uu fi kanneen kaardii kana hin fudhanne hidhuu fi doorsisuu irratti bobba'anii akka jiran maddeen gabaasanii jiru. Oduu birootiin Bilxiginnaan godina Harargee Bahaa aanaa Haramayaa araddaa Qeerransaa Darrabaa jedhamutti barsiisotaan galmee maqaa barattootaa nuuf kennaa jechuun galmeerraa maqaa barattootaa fuudhuun waraqaa galmee filannoo irratti barreessanii barattootaaf akka hiran godhaa jiraachuus maddeen addeessanii jiru. Erga nama buufata filannoo isaanii dhaqee galmaa'uu dhabanii naannoo araddaa akka Qeerransa Xiqqaa jedhamuttis haalonni wal fakkaatoon raawwatamaa jiraachuun himamaa jira. Ebla 22 bara 2021 aanaa Harxummaa Fuursee bakka Qacin Meedaa jedhamutti humnoonni addaa naannoo Amaaraa namoota loowwan tiksaa jiran irratti dhukaasa banuun namoonni baqatanii jala yoo ba'an saawwan rasaasan ajjeesanii jiraachuu maddeen gabaasan. Gama biraatiin karaan Fuursee geessu kan aanaa Harxummaa Fuurseetiin gandoota hedduu wal qunnamsiisu humnoota kanneeniin danqamuun uummanni kuma dhibbaan lakkaa'aman osoo seerri komaandi poostii labsamee jiru karaa bahanii galaniin dhabanii jiraachuu jiraattonni ibsanii jiru. Naa'imaa Umar gabaasa dabalataa akka itti aanutti qindeessitee jirti. Liyyuu Haayiliin naannoo Amaaraa guyyaa 2 dura gaafa Ebla 22 bara 2021 aanaa Harxummaa Fursee bakka Qaccimmeedaa jedhamutti nama loowwan tiksaa jiran irratti dhukaasa banuun namoonni jalaa baqatanis rasaasaan loowwan ajjeesanii jiraachuu maddeen gabaasani. Kana malees namoota guyyaa 6 dura Kaarra Qoreetti humnoota kanaan butaman keessaa dubartiin takka reebichi cimaan irratti raawwatameen duute jaamtee tan shakkamte lubbuun haftee hospitaala Kamiseetti wal'aansi taasifamaafii jiraachuun himame. Gama biraatiin karaan Fursee geessu kan aanaa Harxummaa Furseetiin gandoota akka Dareensaa, Halluu Guboo, Dhankaakaa, Bacceessaa, Faatii Qombooroo, Goolee, Qilee, Raasaa Murrii, Fursee fi Caakkaa wal qunnamsiisu sababa Liyyuu Hayiliin naannoo Amaaraa daangaa godina Oromoo Walloo seenee karaa cufeef uummanni kuma dhibbaan lakkaa'aman osoo seerri komaand poostii labsamee jiru karaa bahanii fi galaniin dhabanii jiraachuu jiraattonni ibsanii jiru. Kana malees humna ifaa fi neetwoorkii irraa balleessuun uummanni kun dararaa hamaan kan irra gahaa jiru yoo ta'u qaamni komaand poostii hogganu kan achitti argamu humaa furmaata buusuu hin dandeenye jiru jiraattonni. Kana malees hojjettoonni hospitaala Kamisee baay'inni isaanii 4 ta'an guyyaa 3 dura hir'ina qoricha hospitaalichatti mudatee Finfinnee irraa qoricha bitanii yeroo deebi'an sallaa dingaatti qabamanii waajjira poolisii Mahal Meedaatti ugguraman hanga ammaatti gadi hin dhiifamne jaamee jira. Walumaa galatti haalli nageenyaa godina addaa Oromoo Walloo keessa jiru yaaddeessaadha kan jaan jiraattonni naannichaa komaand poostiin labsamees wanti jijjiirame hin jiru jedhu. Waraana naannichatti geggeeffamaa ture wal qabatee giddu galaa fi baha Tigraayitti rakkoolee beelan wal qabatanii yoo xiqqaate guyyatti namoonni 50 hanga 100 ta'an lubbuun isaanii darbaa akka jiru The Economist gabaaseera. The Economist gabaasa isaa kanaan akka jedhetti mootummaan Itoophiyaa beela akka meeshaa waraanatti fayyadamaa jiraachuu isaa ragaalee mul'isan bahaa jiru jedheera. Dhaabbata mootummoota gamtoomanitti dameen sadarkaa wabii nyaataa tarreessuu fi hordofuu kan Integrated Food Security Phase Classification jedhamu gabaasa baaseen naannichatti miidhaan beelli dhaqqabsiisaa jiru sadarkaa dhumarra gahee jira jechuun ibseera. Akka gabaasa kanatti naannoon Tigraay osoo waraanni irratti hin banamin dura beelli homtuu hin jiru ture. Haa ta'u garuu yeroo ammaa naannichatti uummanni miiliyoona 4.5 gargaarsa midhaan nyaataa hatattamaa akka barbaadu gabaasni dhaabbata mootummoota gamtoomanii eeree jira. Oduu keenya xumuraatiin gamtaan Afrikaa pirezidaantiin Soomaaliyaa Muhammad Abdullaahi Farmaajoon yeroo aangoo isaanii dheereffachuun morme gabaasa miidiyaaleen baasaa jiran irraa akka qindeeffannichi gamtichi ergama addaa gara magaalaa guddittii Soomaaliyaa Moqaadishootti erguun waldhabdee siyaasaa furuuf akka yaalus beekseera. Manni maree nageenyaa gamtaa Afrikaa erga sa'aatiiwwaniif walgahii cufaa geggeesseen booda ture kan rakkoo siyaasa Soomaaliyaa nan hiika jedhe. Gamtichi guyyaa kamisaa walgahii taa'uun ibsa erga baaseen booda paartileen siyaasa biyyattii keessatti argaman akka mari'ataniif akeekkachiiseera. Hayya kabajamtoota fi daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork oduun idileen har'aaf qabannee dhiyaanne kanan gammaattiin hordofaa turtanidha. Odicha isinitti mul'isu wajjin kan ture ani Muhammad Fantaalleeti. Gama ogummaa kaameraa fi gulaallii suur sagaleetiin Abdii Jamaaltu na faana ture. Qophiileen Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork kanneen hafanitti fufu horaa bulaa.